Gosa nu ID fudhattee biyya kana keessatti akkamtu rakkanne bara wallahi. Ee kana oofamaa yeroo nama kinoo yaada si buusee mi akkuma paarlaamaa mootummaa Naawwitti barkaleessa bilbilee. si fanokkolcha. Naawwitti bilbilee. Mucaan kun sababa kana biyya kana dhufe. Akka dhufteen kottuu nurraa fuudhii galii rakkannee jedheen. Aya. Innaa akkam godhuu galuu didee naan jedheen. Guyyaa meeqa? Wallaahi billaahi ji'a eegee baraan ta'e ji'a osoo hin beekin kinoo guyyaan iftaan gaafa guyyaa 7 dhufe. Innaa lillah. Amma guyyaa 7 sargii kee arbaaftee. Yaa laa laa sargiin eegu maa sargii osoo waamamne deemama bukoo. Okay. Boru deema iftaan boru malee iftaan deema. Ara bannaate nan qoose waasi gaabbasee misaa wajjin nyaanna kaa rabbi soraadhuti. Iftaan deema wallaahi lazim. Boru wala garuu ree. Kottu bakka na gaabbas jira. Sin seensifne barirra. Moo irbaaletti gaabbasu kaane dhufuu Viidiyoo haa? dhufuu Boru naa affeeri bakka. Ara hin dandeessu. Har'a moo? Har'a eessa jirta? Naannoo kana jirta amma? Maa naannoo jirtu akkamitti hin beeka takka Abdabii jiraatta takka Aliin jiraatta anamma Ajimaan jira. Maa akkoo siif darbe bar. Shamarrillee bilbilaan bilbila nu jalaan kaastu amma. Zoddaa dhiisaa, zoddaa dhiisaa, olaa kabaj. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kana of taateetta. Haa? Bakka boru naaf affeerta arbaata boru deema misaa. Bakka miidhaa si affeera. Iftaan isaa meeqa deemta? Iftaani galgala irra deema galgala sa'aatii magriiba. Inshallah. Taate alhamdulillah rabbil alamin. Tikkeetiin jitee? Hin jenne. Maa? Maal godhanii tikkeetiin jine taanaan? Hin deemu. Hasaabi jiti. Eh? Hin deemu hin dheereffadha. Haguma hunda siiqee miree Dubaay hin taa'uun. Hin Maal ana garaa qulqulluu hafe sitti haasa'aa malee koo meeqa jira kan immoo otuu danda'e fuudhee achi baaranii si buusu bar. Ee jara nan deema moo hin deemu. Maayir kun dubbii isaa isinii galee. Tikeettiin citee jedhaa sochoom inni. Tikkeettiin jitu malee waa tokko. Hin deemin jedhaa uummanni. Maaf dhibba. Hin deemu deemaa hin jiru ija kanaan coominni rakkoo qaba. Ee kana oofti. Hin deemin wallaahi. Waadanuu dhabnee taa'arra waadanuu gubannee taa'arra waa tokko sitti dubbachuutti illee rakkannee. Wallahi rakkoo guddaa keessa jirra. Hin deemin kantiibaa magaalaa intiniiti barri isaan kun. Ajmaaniiti. Akkasii bilbilee waan ta'e hin deemin. Ilaa kan hin deemin jedhaartu immoo dhalaa qofa. Dhiirri keessa hin jiru. Dhalaa qofatu hin deemin sin jedhaarti. Lalisaan fa dhiiraa miti. Ana ooftaati. Kan of taati. Deemii hin. Deemii nama tokko qofan naan jedhe akkam. Eessa deemta wanni deemamu hin jiru. Laa dhiirri laa warri dhiiraa deemaa jetti warri shamarranii hin deemin sin jetti. Maa kanuma jibbineem. Nurra rakkanne illee kanuma. Haa takka rakkoo biraan qabnu wallaahi. Kanuma rakkanne illee kana bar. Yoo mamma mee moodela akkaayidii kana si deemsisa maayiroo. Maallee hin gadda deessu nan bannaate luka fuuchuu hin dadhabne. Moodelii warra didoo jedhee si bosota. Tooppii taata. Bor wallaahi bor nan deema bor qaxxee nan deema ndoom. Tooppii keessa si awwadaaddara. Tooppii wali qabee jira. Tooppii warra Antee moodelii. deemuu hin dadhabe baran. Tooppota warra Dubaay keessaa marataa jedhee nama saddeetii jahaatu akka qopheesseera. Isaan keessaa Wayi. sadii Bor yoon deeme laa akka namaa garaa hin qabu. Wanta na rakkisuuf ittiin qabu. Cuusii yoo dhaabiina caaltaa immoo rakkoo hin qabu kanas. Bakka boru kottu kaa Yohaanna boru. Bor surree maal jedhama surree jala bal'aa sana kaadhee nufa. Ee oversize uffadhu kottu ka jala bal'aa. Caammaa guddaa waliin. Caammaa guddaa akkam? Caammaa guddaa Yohaanna istaayilii qabu wayii. An caammaa guddaa hin jaalladhu bar caammaan kee xixiqqoo qofa. Xixiqqoon uffatin kaatan qumatii keetiif illee caammaa guddaan bareeda. Baag muuzee. Taate. Akkasi kottu qophaa'iiti. Surree waan gurraacha yoo uffatte jalaa illee gurraacha uffadhu. Gaaraa gara kaa gurraacha moo? Lakki. Kophee gurraacha uffatte gubbaan gurraacha uffadhu. Ah, okay. Tisheertii jechuun. Tishartii adii yoo uffatte jalaan adii uffadhu. Birritti isin si gaabbasu sana si gaabbasuu dhiisuudha kama. Nama viidiyoo bichaa waraabnee galuudha gara mana keenyaa. Akkasii biree ummata. Kamisii uffadhu. Match, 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 soddaa match. Boru isin Laa eega. Maatii nan uffadha garuu wanta dheeraartu kana naa manaan qabu laa fakkeenyaaf caammaa guddaa hin qabu. Boru isin eennaa. Ee galgala irra isinii bosooti. Caammaa guddaa hin qabdu? Caammaa kee xiqqoo bichaadhaan guddaan hin danda'u. Butsii hin qabdu caammaa ol ka'a. Akka nama dheeraa caammaa lafarra maal godhata? Maal bannaata haadhuma kana gabaabduudhaan? Laa ati maashaallah dha qumatiin kee akka dedootitti amma tooppiidha. Amma akka Dubaayiititti kaa dubbichi. Maal akka Dubaayittis barbadaa miti bari addii kana. Filannoo akka Naasir fa'aa hin tartaati gottee waan jettu. Ara, nama guddaa walitti nan buusii rabbi siraatu. Naasir wal bira. Bakka tokko yaa. Laa jarakkaa Hamzaa Haashim warra akkas akkasii. Hamzaan moodeela bara moodeela irra jiru maal taatetti? Ustaaz moodeel Hamzaa. Baqoomaatti. Ustaaz moodeel Hamzaa qumatiin si caalaa mi maahir maal taate? Rabbi ani birrii 500,000 lafa dirhaama 500,000 lafa kaa Hamzaan na caalaa. Hamzaan si caala xiqqoo qumatii? Maal taateeti fati rabbi siraadhu? Sin caalu mooree Hamzaan. Lakki wallahi gara minna caala. Waalaikum salaam. Jirta nagaadha. Obbo Jala isaa qotu kunni kaadhe. Hamzaa dheeraan see waan Hamzaa dheeraa si abar Hamzaa. Abbo rabbi siraadhu boo Hamzaa maal na caala boo. Hamzaa yoo qacaaltu ati dheera kaa maashaallah. Ara wallahi Hamzaan akkasitti ilaala. Lafatti ilaala bara. Si caalaa eeyyan si caalaa eeyyan si caalaa. Dhaga'i. Hamzaa yeroo na biraa haasa'u yeroo na bukkee deemu yoo bilbila wayitii waliin haasofne malee naga waasaa Hamzaan baran. Maa? Gadi fagaachuu irraan kan ka'e. Namni naaf hin jee. Ee kana ooftu. Si caalaa si caalaa si caalaa si caalaa Hamzaan si caalaa maahir jedhaa. Eessa wal bira fidaa qoy lamaanuu boru. እናንተ Qoy qoy Hamzaa 130 si caala naan jedhanii. Wallah si caala Hamzaan si caala jedhaa gino rakkanneeti. Wallaahi billahi an Hamzaan na caala taanaan. Tikuma kanan Ta'u maahir. Ta'u dhagahi maahir. Dhagahi. Social media jedhamu balleessitan kophatti makon jiraadha. Wallaahi. Dheerina maahirtu caalaa wal bira fidi wal bira fidi wal bira dheerina maahirtu caalaa. Ol ka'i mee hin caala Hamzaanii. Anu Hamza caala jedhaara si caaluu jedha muuzee ta'u maahirtu wanti ni caala. Hamza caala. Eenyu bishaan naan እንዴ nan aarsinaa wallaahi lazim እንዴ ho Ha? Hamzaan na caaluu moo maa rabbi siraadhuti. Ta'u maahirtu caalaa maahirtu caalaa Hamzaatu caalaa akkamii walii beekna reeshiti. Fatisha akkamii. Hin qabsiifna. Ilaame Oziil la akkeessaa namni ana beeku sirriitti Oziil maatii 500 qabsiifna yoo Hamzaan na caale biricha fudhata. Ikkoo Oziil Hamzaa jedhemi ani 500 hin qabsiisaa Oziil 500 qabsiisu. Hamzaa si caalaa Hamzaa. Amma jarri koo kabajaa inni ustaaza ta'e faasaa haran malee Bakka ilaa boru dubbiin akkam kun goota biyyaa. viidiyoo takka dalannaa viidiyoo takka waliin dalaynaa nama sadiin. Rakkoon qabu innis caalaan. Walii gallaa. Namni Walii galla 800 rakkoo jira qabu. viidiyoo takka bakka viidiyoo Koi takka dalanna. suuraa sii fiduu suuraa sii fiduu. Eh? No Suuraa. viidiyoo dalan. Nuti beeka. Ayi suuraa yoo barbaadde jira afan jedhe. Qabu. Ha? Maal Hamzaadhuma sanatti sheeriin goota du'a Hamzaan dhufee koo dhugaa dubbata bar. Situ caala dhugaa. Ani nan qalladhe situ caala. Lakki viidiyoodhaan malee addan baasu uummanni adda sinaa baasu bas. Viidiyoo si waraaba boru. Kamen sanaabati. Oh. Wallaahi nan waraaba garuu Oozii dhakkee Oozii lama si caala dheera. Hin beeka bara kan caalu. Oziilillee qaqqabii fudhateeti. Oziil noormaalii miti. Anamma akka yaadutti ani dura yoo argu gaafa wayii waliin deeme Hamzaan homaan jedhu xiqqoo. Hin jedhin hin jedhin ati. Hin jedhin. Wayi wallaahi footoo Hamzaan fidaan. Tu Hamzaa. Kootu. Booddee maal? Eeti qoy. Eegi. Eegi ni. Ustaadha bar abdii.